deebuudhaaf gammachuu natti dhagaame ibsuun barbaada. Maalika jiruun biyya ani jiraachaa ture keessatti biyya ani uummataan keessa dhaladhee guddadhe keessa bahee uummataan hin beekne keessatti jiru yookaan immoo chaalenjii guddaatu na qunnamee jira. Maalif sana biraan tireeningii hin jira, maatiin hin jira, afurri biyyaa kun hin jira. Waa baay'eetu jira sana irraan kan ka'e sheeppiin kiyyallee kan 2016 fuudhee biyya kanaa bahee fi kanarra qabu tokko miti. Guutumaan guutuutti baay'ee akka ulfaatu tokkoon ibsuu barbaada. Ittaan sudhaan kan mootummaa Dr. Abiy kan ilaallatu jijjiiramni mootummaa Dr. Abiy kun kan dhufe jijjiirama uummataatiin kan dhufe waan ta'eef. Haga guutumaan guutuutti illee uummanni barbaade deebisuu illee yoo barbaadu mootummaa jijjiiramaan dhufe mootummaa jijjiirama uummataatiin dhufe waan ta'eef ammanatti komachuudhaafis ani akka dhuunfa keeyyaatti komachuuf odoo hin ta'in jajjabeessuutu irra gaariidha jedhee yaada. Haala gaariidhaan ji'a manaa keessatti waan inni akkaataa isaan ittiin adeemaa jiran baay'ee gaariidha dheedhanii abdii guddaa irraa qaba. Bara 2016 olompiikii Riyoo irratti aarsaa guddaa kaffalteetta. Kaayyoon keessun fiixa bahera jettee amantaa inni kan biraan fuulduraaf maal sirraa eegnu karoora kee maal fakkaata? Guutumaan guututti kaayyoon nani jedhe galma ga'eessa yoo jechuu baay'e waan baay'ee amansiisaadha jijjiiramni biyya kana keessatti dhufe tokko lama miti. Maaliif guutumaan guututti yoo dubbanne har'a uummanni biyya kana keessa jiru ala bahee mootummaa akka barbaadetti balaaleffachuu bakka irra ga'u ga'ee jira. Akka barbaadetti dubbachuu danda'ee jira uummanni keenya. Kunis salphaa miti jijjiirama yeroo gabaabaa keessatti walakka waggaatii gadi keessatti kuni dhufuu danda'ee jira. Kuni akka ofii kiyyaatti ittiin laalu ani nama siyaasaa miti. Ani nama ispoortiiti waan an ta'eef akka namni biraa xiinxaluutti xiinxaluu dhiisuu danda'a. Garuu akkan ofii kiyya hubadhetti akkan ofii kiyya ilaalaa jirutti waan salphaa miti waan baay'ee guddaa tokko irra geenyee jiru natti fakkaata. Dabalataan immoo inni gara fuulduraa kaayyoon kiyya kananani ta'uu barbaadus kanan hawwus ogummaadhuma kana qabu kanatti dabalee maaliif amma yeroo ammaa 2016 fi garaagarummaan irraa nani yeroo irraa kana keessa jiru baay'ee garaagarummaan guddaan qabu. Ufnan gaafa sana qabus nan qaba waan ta'eef ufnan dargaggummaan irra qabu kanatti fayyadamee immoo. Dargaggummaan irra qabamu kanatti fayyadamee immoo bu'aan ittiin fakkeenyaaf odoon ispoortii kana keessa jiraachuu baadhee jiraadhe sagalee uummata kiyyaas hin ta'u waan ta'eef ispoortii kiyya jajjabeesse sadarkaa akkuma kanaan dura fuuldurri keenya kun olompikiin 2020 as deemaa jira waan ta'eef biyya kiyyaaf qabxii gaarii galmeessuudha jechaadha. Yaanni kiyyaanni guddaan inni of keessatti qabadhee jiru jechaadha. Kanaanni guddaan kaayyoon kiyya. Keessattuu arma dura rakkoo waan ture irraa ka'uudhaan dhiibbaa biyya keessa ture sadarkaa idil addunyaatti carraa calaqqisiisuu argitee carraa sanitti fayyadamte. Keessayyuu yeroo rakkoos akkasumas ammoo yeroo wanti gaarii hin jirus namoonni akkasitti addunyaatti beekaman yookiin namoota fuulduratti carraa akkasii qaban sagalee walii ta'uu wal deeggaruu wal gargaaruudhaan wal qabatee gara fuulduraatti maal ta'uu qaba kan yaada kee dhaga'uu barbaada. Lammaffaa irratti keessumattuu amma haala amma jiru kanarraa gara fuulduraatti akkamiin deemamuu qaba? Maal rekoomandii goota? Uummanni keenya maaliif afuura baafatee hin beeku? Amma yeroo itti boqonnaa keessa jira, yeroo kana keessa immoo wanti baay'eenis wanti badus hin jira, wanti tolus hin jira jechaadha. Maaliif wanti badu kun jechaan uummanni fakkeenyaaf gallakkisaa kanatti baay'ee hin baranne. Rakkina keessa ture jechuun rakkina akkamiiti? Rakkina gabrummaa keessa ture, rakkina namni tokko yaada isaa ittiin ibsachuu keessa hin dandeenye keessa ture. Har'a moochi keessa bahee ogaa xiqqoo argatu yeroof tasgabbaa'uu hin dandeenye maaliif? Kanammoo uummanni keenya bal'isee ilaaluutu irra jiraata. Eessumattuu akkuma biyya kana keessatti kaaba kibbaa ta'u, baadiyyaa ta'u uummanni keenya of eeggatee deemuutu irra jiraata jechaadha karaa kanarratti. Haa ta'uutu immoo maaliif qabsoo amma jalqabame kana keessatti amma jalqabame odoo hin ta'in qabsoo naannoo jalqabame har'aa miti. Daandii walxaxaa keessa bahanii jira. Amma daandii qajeelatti deebinee jira. Dhaamsa kana uummataa fi anan dabarsaa jiru. Garuu handhamnes baay'eedha, kan argannes baay'eedha. Daandiin kun marfataa ta'uu danda'a.
embe kamu dan din kun mo fuɗe ka gara dubatti nun de ibn bakka durasa tinna kanun galcine en namsa da bar sufi barbada je cha ummata ne gudana nanan sirriti be ku dandawu waye ojik ya tin ka walqabati waye athletics ke sababun barbada wani malifo gumanum tani qabu duguma dugad bacu da fugumum tani qabu yu ogumma sakana yero kana tibje cha wantena no farkati qabade jirenya ke ye sitin fo yesuf biya ke ke satis akalami to kot biya ke tingar garu dandawu athletics da yero amma kana ke satti kana mogo chudaf amma jia shani bija jambo da baka durati baka duran shebi ke yati debie qapti wan kana ofi ke yafis biya ke yafis ummata ke yafis akangal meso sa abdin qaba faisa walit fenyati waita united states ke saturte federation athletics ethiopia walin qabdu mal fakata kana boda tari gama federation chatin sudana tikabdu nijra ibana ragawo danda jette federation athletics biyol satini midan wal kunam tokon qabnu kana mo wanam biyete dbf midan raga jides shakkin qabu duraso manangone akuma durate ani oji daki ya murtesani yona ina macimata e oji ki yow jedde shaping qabutti kanande bota e namo jindor gome wan barbaade oje chundanda anise mo wanana mi fakkenya kana dura biya bakaw e wagala mandura gocha sana adems zef federation ina filata jedde se ya do don tayin akuma atleto ta sankani tindor gome yoni sana nan inji fadu tay akkan demus abdi guddan qaba o ma dibba to konan rangaw de yatu barno ta sakan o kan mo kan babira o kan doktori yo kan mo barsi sata ummiti gafa man barno ta galu kubata bacu njalada jirenya kiyya ke satti kara kubba kana mo ni malaka gaba de dande imbita du yero sana malta umbar bada gafa san kubba sana ta bacu daf barsi sa sport ta umbar bada jiru kiyya ke satti yacha malif gafani guddade wakan barsia sporta e kubba kan tabadu fi kayon kiya segale biro abase jecha malif sportin jalqaba dagagini sporti gana manna ke sature kanafu ammas ammamat kayon kiya sportu makana itifufi taba sporti ke satemu lachun barbada male dunya ratte anaka champion dunya anaka olympic anaka london marathon ifaratte injifachun barbada malif ammas andergage sawu daga hankaba kayon kon guddan kana male siyasni yani siyasati goremiti siyasatu fisati dandi chapsenutu goremale ani siyasa kesan yiro kan monama siyasa zmiti siyasa simbe ku yikuma siyasa yula faka yiro na njetani na mala faka umiti ka siyasa chada na ya de chumbar bachada sada na dura wagala mandura sana ya de chumbar bachada asa ari na kesa jira biya rabe biya mata kun na kesa jira ta mali ga sana gaddes kaba malis kaba sagale umata miliyan dibba tokko adunya irratti waa'ee agarsiisuun anaaf seenaa guddaa yookaan immoo jireenya biyya keessatti yookaan immoo namni tokko maallaqa qabaate maallaqa sana namni bituu danda'a jedhee yaada namni maallaqa qabu tokko sanaanuu isaanuun argatu jedhee yaada har'ammoo waggaa namatti fakkatani baay'ee nama carra qabeessa qabsoo kana keessatti ilmi namaa waggaa baay'ee tureera mirga sadeeffachuuf jecha animmoo waggaa lama keessatti gara biyya kooti deebi'uudhaaf gaddachuuf nama baay'ee carraa qabeessa ta'uudha baay'een gammadee jechaadha gara biyya biyyaatti nagaatan waggaa lama booda fayyadachee kan arguun yoon xiyyaara irraa dhufoggaan lafa magariisa qonnaa midhaanfachee jiru an akkasi keetti anan horii eegee guddate akkasitti allaalaa dhufee gammachuu guddaa natti dhagahame jechaadha waggaan qopheessa. Ani maatii odoon ta'in amma maatii kiyyaaf yeroo kenneen beeku waggaa lama kana keessatti daa'ima kiyyaallee hojii mana hojjisiisee hin beeku jechaadha. Maalif wanti na nortuuf waa'ee dhuma sooshaal miidiyaa waa'ee uummanni keenya maalirra jira uummata bal'aa uummata jaalala namaaf qabu uummata goota uummata mirga isaatiif jedhee dachee irratti adda isaa ibiddaaf kenne kana arguudhaaf. Baay'ee yaaddoo guddaa natti ta'ee jira isaan keessatti argamu amma fakkeenyaaf ganamaa kana waggaa sana ala kanatti sirban yeroo tokko tokko sooshaal miidiyaadhaan nan argaa anis immoo anakkanaa kana keessattan guddadhe waan ta'eef isaan kana jidduutti argamuudhaaf baay'ee yaaddoo guddaa natti ta'ee ture har'ammoo kunoo isaan keessatti argame dheebuu sana ba'e jedhee yaada jechaadha. Leenjii amma tokko naamne akkuma nama yookaan fiizikaalaaf hojjetu tokkottanii nama qaama akkuma nama noormaal ta'e tokkottan shaakala hojjechaa ture.
ture waga kana laman ducha sababu sa trainingin wanti baye nama gutamu tirajirata coaching barbaachi sada namni masaji masajer jirachu tirajirata wan baye to of kesa tikabata figicha sirti figudafi garu darbe darbe nanu jedda gutman gututin amne amammo akas torbanin boda seran wan kanan durana anqate gutadden aka qamne ko debe nan dibamu ndendenyet garat training kit seenu fanjira kanan dura dorgomi laman cancel gode biye kana dufu daf to ko anta ko to ko wanna mijetinif amma ja sadin boda nate fakata dorgomi dubai marathon rajal qabu fanjira january 25 achin jalqaba jechada dorgomi kiyasara tokofan mira atigaf sanaguya jalqaba ejenno sanati furatte adunyatte media adunyatte psete ita mirgana moma ethiopia kesetra watama jiru utu daim na chefamtu bijetinde bujette hafte me harra devite harra oromia sentetta mira gafsanafi harra kana kamti yadatta agoggin median kesattu ati yerosana tarkanfi sanogafratu median adunya heddutu sidukature haningabasne almost guyato kot media di basadi ol yodugo gurubanne galmesature media le kana yerosana wanni akasi kana argato ketif media sananu debite maljetta wana marregenye kana rakafte fundrat wan ati kesattu siyasa kesa sportin siyasa rabilisa yutau akka oromo tokot akka qabsa mirgana muma ethiopia la mi ethiopia tokot fundrat wanta ti gotu mali sporti cenat ka jedu kana sadan galato bara kuma la maf kudaja kuma be kamani gocce sana kesa ogan sene malato sana agar si sagale ummata kana bakabu e adunya ratti nalif adunya ngurra qabatte ummata kenya la la turani gafa sana kas gode ummata garau gutu mangututti wa mu walma ke wayinna ti dagame ogasana ama olimpiki yechan moti sporti kantaida dorgomin sana olinjiru namne bira dorgomin kana irmachu dafu gamachu gudada injifate isiti ani gafsana wayen injifanno sunnatin dagamne dura nawan tore dure ogani tai wara gurgudda ala tore garu gafsana ni qarra sanatti fayyadame gamachu ko anambara dira waturi gochun dendenye malife ani gamachun natti dagame wanman qapso sana fuda kenati fakkate gamachu fiki chekiya sana kan mo hawwi ki bar era sana ipsachun dendenye malife malt natti fechi kesatti waye umati ilman kenya sabab sabal mota biya kana kesati angaf sana dumature duguma dugad bachuf gaf sana romo duwa miti kana jifa mature namota bayeda isan bakabu ege do satip sabu kiya fi gamachu gudanat dagame achi boda moerga ya de boda ani medalia silver medalia argachu kiya ege si gamachu kasi kiya so achu kiya mo suru magadatu nat dagame mali fi cerana kana kullama ta debe fudi su danda wawwan make wituna rukte gaf sana jechum barbada debalatani mo kam media dunya bay eg baye baye na gargarani wanti san bakka sanarti agar sise sun fudani olkasani kananani gode nunda olitti baye olkasani waye sabakenya waye rakina ummata biye kenya kesajiru no ipsani jirani duguma dugat sirritani sangalate fadamalira debise galato manjechuni barbada gara dandi garit di majira wanta ef ani aka dun fakiyatte de garsa gudani sani qaba motoma majiru kana nande garo ganje ruga fasan balle san nande garo ganje nande garo don tayin ga fasano akamoto ma kan andura kan tanta yo sallami kenya kan fitanta akuma kan andura san na morma je chada ga fasan garo je tande gara ga fasan balle san mo morma je chada malifi kan kan andura san alle jibba birasani fin qabwani isan sananis wolimbeku
isana ma biya bulcha jiran kana ndes wolimbeku argembeku shayo jinu gembeku o kanir yakiya miti biya kenya bulcha nama biya kenya gara jijirama ara to kotti adim sofum to ko yomi yunande gara borus nande gara bar achanu nande gara cha amajirun lubun kiya lafa kana reti jiratu nama gare ojet wajine nande ma nama yara ojet mojine nande mojacha yerosa na didda gar sisu daf malatto agar siste tujira malatto adunya ngutum beku amma mo barri barra injifannoti injifanno daf mo malatto kamya agar sifta isa sanas nu yada chifta injifanno daf sa kanana gar sisa garu isa sanas nan isa yechumiti isa sanas nibnu sababa nibne tujira sababa akana nisimne nagodo tujira malatto gana bilisom nira jechuna nanda garu amma yero kana kesatti mallatto kana kan imne kan natasisu obbulawon kenya un bayan sani addasani ibiddaf kenani akkanar addo kana biye kana tdebele garabiye kiyatti jira de matikiya wulitina makan warra lubbudan injir warra arsanuta an ofidu kana tgalennu ifata an ya da no santi fanade perfect it's okay tokku fi kicha kesa kanan turu barbar kada fi jechada